Jibriil gad fide Rasuula keenyatti alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli keenya nama salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi ergamaa Rabbiiti caalaa waan Rabbiin uumeeti. Qaama isaa sun arraba isaa, ija isaa, mataa isaa, harka isaa hunda ija gurra isaa eeysarra gurraanii dhageessaami eeysarra bu'e Qur'aanni. Onnee isaatirra bu'e. Nazala bihi ruuhul amiin alaa qalbika litakuuna minal mundiriina hin jenne Rabbiin? Nazala bihi Qur'aanaan ni bu'e arruuhul amiin Jibriili. Maaliif amiin jedhaniin isaan? Jibriiliin maaliif amiin jedha Rabbiin? Isaatiitu waan isa kenname hin hir'isu itti hin ida'u akkasuma fida amiinanni. Eessatti alaa qalbika onnee teetirratti buuse. Qur'aanni onnee irra bu'e. Wanni gaariinis onnee irra dhufti, hamtuunis onnee irra dhufti. Warra onnee isaanii gaariin irra dhuftee hamtuun itti seenuu dardara gaariin dubra hunduma keessanuu gaariin onnee irra dhuftee hamtuun itti seenuu dadhabdeerraa Rabbi isin haa godhu. Hin dhageenya amminii teessan. Hin dhageenya. Maasha Allah. Akkana gaa dardarri. Fitinaa san hoo qalbii irra dhufti hadiisa sun keessa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam fitinaan qalbii namaatirra fidamti. Qalbiin isiin irra fidamtu himne gaamma tajaalala Rabbiitirraa qullaadhaatirra dhufuu dandeessi malee tajaalalti Rabbii achi keessa jirtu fitinaan san hoggaarra dhufte irra seenuu itti seenuu hin dandeessu. Hadiisa keessatti Rasuulli hadiisa kanatti kam jedhe? Ka ardil hasiiri cuudan cuuda. Seeraan akkatti kaayan ni beeytanii habbaa tokko tokko habbaa tokko tokko. Akkasitti takka takkaan suuta suuta hogguma tokko dhuftee irratti dib jettee wanni hin jettu. Si fakki tanaa tanuma xiqashoo tana ati waan biraan gootu ati nama nagayaati mee hanganuma godhi taanitti hin dabrin numa haasaawi galgaluma tilifoona ol fuudhiitii akkanatti waa haasaawi eegas booda akkasuma ijaan laali eega tashahawaa taatiin matun taanoo Tiivuma duraa irra xiqasho gad teesseeti wanni goota. Geemuma xiqqaa tokko laalta. Waa xiqasho bakka qahawaa taanii dhayxee achi teessa. Achumaan jara badaa biratti achi dabarta jechu saahiba karraa dhorkame rakkina guddaa seente fitinaan guddoon dibsi irra jette. Tanaafi xiqqo xiqqoon akka seelanni habbaa takka takkaan takka takkaan kaayamutti kaayamti dhufti jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaami fakkiidhaan hoggaa nuu ibsu. Onnum hoggaa isiin akkasit dhufte fa ayyu qalbin ankarahaa ja Rasuuli onnummaan takkalleenuu ta didde hoggaa fitinaan akkasit dhufte sun kadeeddaan sun hoggaa akkasit dhufte ta horiitiin taatu karaa adda addaatiin dhufti haadha warraa jaartiin taatu abbaa warraa jaarsaan taatu firaan taatu hiriyyaan taatu hoggaa isiin akkasit dhufte Fa ayyu qalbin ankarahaa onneen wanni tun badduudha. As fuudhee mizaanaan laala gaa dardarri gartee qulqulluun namnummaan karaa Rabbii jala deemu ha dhugaadhaa ha cubbuu jibbu ha kijibarraa fagaatu ha Rabbi jaalatu hoggaa miizaanarra kaayeen laala. Miizaana diinal islaam shari'aarra mee wanni tun akkamii je'ee hoggaa laale ha gartee sodaan Rabbii keessa jirtu hin taane je'ee didaa fa ayyu qalbin ankarahaa qalbummaan fitinaa san diddee lakkii jettee dura dhaabbatte laa tadurruhu fitina nukitat fihi nuqtatun baydaa Rabbiin rasuuli kana jedha onnee sun keessatti qabxii adii takkaatiitu onnee isaatirratti godhama hadiisa biraatiin hogguu ati kheyrii dalaydu cufa Qabxii adii takkaa godhama jedha Rasuulli hanga onneen tee tun odoo deemtuu odoo deemtuu odoo deemtuu addaattee dhumtutti warra onneen isaanii addaattee qulqullooytee dhumte san irraa Rabbi nu haa godhu. Warra onneen isaanii addaattee qulqullooytee dhumte san irraa Rabbi isin haa godhu. Warra haqa fii beekee haqa haadha abbaa beekee haqa Rabbii beekee haqa hawaasaa beekee haqa saba fii beekee haqa biyya fii beekee Dardara abbaa biyyaa sun Rabbi isin haa godhu. Abbaan biyyaa dardara kama guddoon jette san Rabbi isin haa godhu. Hanga onneen isaa tun cufa addaattee fitinaan takkalleen waan dachii fi samiin dhaabbattee jirtuun gabaabdumatti hanqa addunyaa tanarra jiruun fitinaan takkalleen isa dararuu hin dandeenye takka hammas tahaa jaa Rasuulli ta inkaara goote san warra sanirraa Rabbi isin haa godhu. Warra sanirraa nu hunda Rabbi nu haa godhu. Hoggaan isin haa godhu du'aanis malaayikaa du'aa'ii naa gootu jira. Kaniin bakka san dabre nan sehina. Walaka bimithli jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hoggaa ati namaa du'aa'ii gootu malaayikaa atis akkasumas si haa taatuu ta jettuu jira jedha. Rabbi warra akkasiitirraa isin haa godhu. Warra akkasi onneen qulqullooytela Rabbi isin haa godhu. Warra akkasi onneen qulqullooytela Rabbi isin haa godhu. Fa ayyu qalbin ushribahaa. Onnuma taateehu haa taatuu ta dhuyde. Akkamin dhuydi jedha. Warri nahawii beeku, warri lugaa Arabaa, maasha Allah, qara'aa jirtan, Rabbi isin haa jabeessu. Wa ushribuu fi quluubihimul ijla jedha Quraana keessattis. Akkamin dhuydi? Wamaa ya'ti mudaafa ya'ti khalafaa, Ibnu Maalik akkana jedha. Wanni amma mudaafii fi mudaaf wanni isiin dhuydu, wa ayyu qalbin ushribahaa jechuun, wa ayyu qalbin ushriba hubbahaa, qalbummaan jaalatteehu jechuudha. Achittis wa ushribuu fi quluubihim hubba al-ijli jechuun jaalala dibicha suni, warra dibicha abbade, warra Yahudaa san dhuge jettee yoo dhiifte dhiifte faayidaan qabu. Inni sun mudaafii fi mudaaf ilayhi jedhaniin afaan Arabaatitti hubbiin san gatameeti mudaaf ilayhiin ol bahee bakka isaa dhaabbatee shurbii dhugaatii ta'e. Ta warra Banuu Israa'el sunis. Asittis onneen hin dhuydu, ni jaalattee, jaalala isiin jaalatte tana akka waan dhuydee sadarkaa san takka akkasi fakkeessee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hin hima. Onnummaan fitinaa san jaalatte, gabaabdutti hiikkaan akkasi fudhachuu qabdan, amma isin ta dhuydee miti. Onneen fitinaa san jaalatte, hayyamte, fudhatte, nukitat fihi nuktatun sawdaa. Qabxii gurraattii takkaatu itti godhamaa. Hamma onneen isaa tun hundinuu gurraachoomtee dhumtitti, oduma hanga inni rakkina kana fitinaa jana jala deemu, fitinaa tana itti fufutti, ta shahawaataatii fi ta fedhiitii fi ta shahawaataa ta fedhe taatu lameenuutu, ta addunyaa tanaa fi ta gartee shahawaataatis, hamma gurraachoomtee dhumtutti. Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa akki ji'u, galanni ka Rabbiitii ja'a rahimahullaahu ta'aalaa, ka qabxiin gurraattiin godhamtu san fuularratti nun godhamin, ta qalbii keessa godhamtu san. Silaa fuularra godhamte, namtichi odoo qabxiin itti namittiin yookaan namittiin namtichi odoo qabxiin itti idamtuu fuulli cufti, qaamni cufi gurraachoomee dhumee, namni cufa wal beeka. Kun kadilii meeqa dalage, ka waa xiqqoo dalagees waa xiqqoo qaba, ka hedduu dalagees fuulli cufa gurraachoomee dhume, qaamni cufa gurraachoomee dhumee jedha. Rabbiin rahmata isaatiif satrii isaatii fi achi keessa nu godhe, addunyuma tana irratti uka saaxil nun dhaabinii jedha. Isin ammoo warra qalbiin adiidhaa san Rabbi isin haa godhu. Qulqulluu nuqxaan takka keessa hin jirre. Hadiisa kanaa fi aayaata Quraanaa Suuratul Muxaffifiin keessa Rasuulli waliin hiiku akki jiru. وذلك قوله تعالى, سنجك ربي قلتهيت جا، كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون، كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون جا. Dhugumatti ja, onnee isaaniitii irratti dhugumatti raana satriidhaa jira ja. Khalaas, ni hagoogamte. Onneen hogguu gurraachoomtee hagoogamtee dhumte, maali wanni itti aanu? كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Arra onneen gurraachoomtee dhumnaan, warra akkasiit irraa Rabbi nun godhini. إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Guyyaa hame, وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Guyyaa وجوه يومئذ ناضرة, fuulli guyyaa san iftu, warra onneen ife sun iftu suni, guyyaa qiyaamaa san fuulli isaanii ifaa. Jarri sun duuba jannata keessa dhaqeeti إلى ربها ناظرة, gama Rabbii isaanii ilaala. Asitti onneen gurraachoomte kunoo, إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Isaan guyyaa sun, guyyaa فريق في الجنة وفريق في السعير Rabbiin jee sun, murni kaan azaaba kutee, murni kaan lamuma kaan jannata kutu. Warra jannata kutu san irraa haa godhu. Warra jannata kuturraa Rabbi isin haa godhu. Warra jannata kuturraa Rabbi isin haa godhu. Jarris kaan guyyaa warri onneen asii gurraachoomtee cufamte kun Rabbirraa ni hajjabamanii, Rabbal aalamiin arguu hin dandeenye. Ni'imaa jannataa ta xiqqasho tuttuqnee kun guutuma yoo lakkooynes, muumittiin tarraa olii fiinxee ta jirtu fuula Rabbii arguudha, sanirraa ni hagoogamanii ya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dardarri fitinaa tana jalaa bahu. Sadarkaa duraatitti jaa ulamaan, dardara hadiisa Rasuulaa tokko, hadiisa sahiha ka Rasuulli jedhe: "Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur ahadukum man yukhaalileh." Nama hadiisa kana ija isaa lamaan jidduu kaayyate, nama hadiisa kana bule jechuudha. Akkam jedha hadiisni? "Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur ahadukum man yukhaaliluh." Namnummaan jallate hundi, ibliisaan jallatu, ilma namaatiin jallatu, waanuma namumaatu yookaan ibliisaa jallisee, irra hedduu immoo namaa jallisee jedha ulamaan. Rasuulli kiyyu ilmi namaa tokko diina saahiba isaatirra jiraa, tanaafuu "falyandur ahadukum man yukhaalilu", tokkoon keessan haa laaluu hiyya, haa firraa filatu, haa xinxalee qoratu nama saahiba godhatu. Ulamaa'in islaamaa rahimahumullahu wa hafidahumullah.